Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu nageenyi koo bakka jirtan maratti isin akka qabu isiniin jecha har'aan kana kan argamnu hospitaala Xurunesh Beejingii waliigalaatti hojjettoonni waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqeetoo xirriit ayyaana bara haaraa sababeeffachuun dhukkubsattoota hospitaalicha keessatti argamaniif kennaa ayyaanaa akkasumas dhukkuba kanarraa damdamattanii akka bara haaraa kanaatitti mana keessanitti deebitanii jireenya haaraa eegaltan jechuudhaan jajjabeessaniiti kan jiranii tokkoon isaanii miira isaanitti dhagaame kana godhu isaaniitiif gaafadheen isin biraan gaa haga dhumaatitti na waliin turaan dhaamsa kiyya yeroo maraati. Tole akkam nagaadha? Nagaa fayyaadha. Mee of nu beeksisi waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqeetoo xirriit keessatti ga'ee maalii qabdaa akkasumas maqaan kee eenyu nu beeksisi? Maqaan kiyya Adam Ahmadiin Jaamaa ani ogeessa xaaqaawwatii fi gartee gorsaa shari'aati xirriit keessatti. Kanaaf har'a guyyaan kuni ani guyyaa gartee dhaloota kiyyatti jalqabe jechuun ni danda'ama. Namoonni gartee of bira darbanii namaaf ta'uun kuni carrooma. Waan akka tasaa tahee ta'u osoo hin ta'in itti yaadameeti dhaabbanni gartee gargaarsaa akka xirriititti jechuudha. Maqaan isaa dhaabbata gargaarsaati. Har'a nuti hojjettoonni asitti argaman kuni nama dhukkubsate guyyaa gartee barri haaraa inni itti seenu irratti nama dhukkubsate ilaaluun waan gartee amma dura gartee nuti godhaan turin jechuudha. Ani guyyaa kana keessatti argamee namaaf ta'uu danda'uun kiyya waan akka ajaa'ibaatti na dhagamu keessaa jechuudha. Kanaaf namni ni galatoomfadhu namni waan kana gartee yaada kana bu'uura nu godhee akka namni kun hundinuu irratti hirmaatee nama gargaaru kan godhe obbo Indaashaw asumaan galateeffadhuun fedha galatooma. Tole mee haala kanaan ayyaana bara haaraa kana sababeeffattanii mindaa keessanirraa kuttaniiti kan amma dhukkubsattoota hospitaala kana keessa jiru kana gargaaraa jirtan mee miira akkamiitti sitti dhaga'ama kana gochuu keetti? Ani akka nama tokkotti guyyaa kana arguu kiyyaaf waan guddaadha. Isarraan dabalee maali? Barri haaraa kana keessatti wantoota hedduudhaan namni kabajaa ture jechuudha. Yeroo baay'ee waan adda addaatiin kabajaa. Har'a immoo nuti nama dhukkubsatee ilaalle jechuudha. Namni dhukkubsatee kun itti yaadee dhibdeen ittiin dhuftu. Dhibdeen tuni itti yaadee waan nama qabduu miti. Wanni nama qabu kun namni maallaqa hin qabu. Har'a mindaa keenyarraa qarshii murree hamma dandeenyu 2,200 namoota dhukkubsatan dhaynee kan nuuf hin keenya ani carrooma qofa osoo hin ta'in rabbi biratti illee waan guddoo galmeeffachuu keessatti hin qabadha. Guyyaan kuni guyyaa yaadannoo kiyya keessatti yoomiyyuu irraanfanne ta'etti na biratti galmaa'ee jira. Ani asumaan carraa bareedaa kan argachuu kiyyaaf isinillee interviiyuu na godhuu keessaniif baay'ee galatoomaa jechuun barbaada. Baay'ee guddaa galatoomii ulfaadhu maqaan kee eenyuuf nu beeksisi? Tole galatoomaa ani maqaan kiyya Abbabaa Gaaddisaa naan jedhanii kutaa itti gaafatamaa kutaa faayinaansii waldaa qusannoo liqeetoo xirriitiiti. Tole egaa ayyaana bara haaraa sababeeffachuudhaan guyyaa har'aa hojjettoonni waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqeetoo xirriit mindaa isaaniitirraa kutanii deeggarsa warra dhukkubsatanii jiranuuf gootanii jirtuuti. Maalirraa ka'eeti yaanni kun kan dhufuu danda'e akkamitti? Tole galatooma maa inni jalqabumarraa waldaan qusannoo fi liqeetoo xirriit nama gargaaruudhaaf namaaf dhaabate sun immoo kaayyoo tokko galmeessee kaayyoon inni hojjechaa ture waldaa qusannoo qusachiisuu liqee kennuu fi tajaajila gorsaa kennuudha. Kana bira darbee immoo waldaan namaan dhaabatee fi namaaf dhaabate nama gargaaruudhaaf nama gargaaruun immoo nama fayyaa investimentii qofa akka galu gargaaruuf otoo hin ta'in nama dhukkubsate of biraa dhabuu waan hin barbaanneef nama wajjin dhalanne namaaf dhaabate dhaabbasicha waan ta'eef jalqabuyyuu nama gargaaruudhaaf yookaan immoo tirfii yookaan bu'aa addaa argachuuf otoo hin taane nama gargaaruudhaaf waan hundeeffate sana immoo ganama kaawwatee hundeeffate waldaan kun waldaalee mul'ata namoota mul'ata qabanii dhaabateedha. Namni mul'ata qabu immoo waa arga fuulduratti namni waa argu immoo nama gargaara namni nama gargaaru immoo nama safuu qabuudha nama kaayyoo isaatiin guddateedha nama mul'ata qabuudha namni safuu qabu immoo waaqni illee akkasuma gargaaruudhaaf wanni ta'an ta'e waldaan qusannoo liqeetoo xirriit kun hospitaala waliigalaa Xurunesh Beejingitti argamee dhukkubsattoota hedduu dhukkubsattoota kutaa meedikaalaatti ciisanii yaalaman dhukkubsattoota ortoo meedikaalii irratti yaalamaa jiran dhukkubsattoota ICU keessa ciisaa jiran dhukkubsattoota immoo TVdhaan qabamanii jiranii fi akkasumallee ICU keessatti dhukkubsattoota baay'ee kriitikaal kan jedhamanii dhukkubsa argatan kana keessa tajaajilu hamma qabnurraa yoo tajaajille itti fufiinsaan illee asuma waadaa kan galamee fi deeme akka waldaa qusannoo liqeetoo xirriititti fi hojjetaan achi jiru gara fuulduraa irratti illee namoota yeroo muraasaaf maallaqa kenninee fi biraa hafuutu hin ta'in itti fufiinsaan inshuraansii namoonni waggaa keessatti illee yeroo tokkicha kaffallee fi akka yaalamu itti fufuudhaa jiranii fi abdii warra dhukkubsattoota akka taanu fi warra fayyaan akkuma investimentii keessa galuudha bara warri dhukkubsatan immoo fayyanii nus galateeffatanii waaqarraa galata argannee nuti illee kaayyoo keenya akka galmaan geenyuudhaaf waan dhumneef asitti baay'een gammadoo fi gootii dhumayyuu nama gargaaru waan salphaa miti nama ta'uun keenya nama gargaaruudhaaf gaa jennee waan amanneef waldaa qusannoo liqeetoo xirriitii keessatti immoo murtii jabaan murteeffamee namoota gargaaruudhaaf illee waan kutannee kaane of ta'uu miti ayyaana bara haaraa kanarratti barri haaraan bara 2018 warra dhukkubsateefis abdii
nuufis abdii warra kaan koo kaayoo keenya kanatti milkaneessinu jennee waan kaaneef sana gargaaru baay'ee gammadeera. Isaanillee baay'ee akka gammadan manaajimentiin kutaa hospitaala waliigala Xurunesh Beejingillee nuu ibsanii jiru waan ta'eef baay'ee gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Tole obbo Abbabaa mindaa keessan irraa eegaa kuttanii hojjettoonni waldaa hojii gamtaa qusannaaf liqii Itiyoo Xirriit kun kan gargaarsa kana gochaa jiranii mindaa ofiitirraa kutanii nama gargaaruun miira akkamii qabu? Ela wanti beekamuu qabu namni biyya eegu lubbuu isaa kenna. Nuti immoo nama dhukkubsate kana nama fayyaa miti nama dhukkubsate kana maallaqa keenya irraa kutuun tokko waaqa biratti fudhatama argama. Namni kamiyyuu waan qabu irraa waan waaqni kenneef deebisee nama gargaaruun kan jedhamu jechuudha. Mindaa qofa miti waan dandeenyu hunda kanaa booda namoota dhukkubsataniif namni iddoo adda addaatti nama fayyaa qofa gargaaruun fedha. Nuti garuu akka waldaa qusannoof liqiitti akkuma kaayyoo keenya jalqaba siin jedhe sana nama gargaaru waan guddaadha. Nama wajjin hojjechuu jalqabne namaaf hojjechuu jalqabne waan nu bira jiru sanas immoo namoota gara keenyatti fayyanii akka jijjiirama fidaniif waaqayyo isaanis akka jabeessuuf nuti immoo mindaa keenya irraa kunne isaan gargaaruun nuun yeroo kamiyyuu kan wanni keenyatti nu faana deemuu fi boqonnaa sammuu kan itti argannu waan ta'eef mindaa keenya irraa ammallee itti fufiinsaan kunne iddoo rakkoon jiru Xurunesh Beejingii qofa miti mana barumsaa caaluu darajaa tokkoffaa irratti ootiizimii warrootaan dhukkubsachaa jiran ji'a mindaa keenya irraa kunne yaala itti fufiinsaanis iddoo hunda dhaabbanni keenya ga'e irratti bira geenye gargaaruudhaaf qophiidha mindaa keenya irraa ammallee kunne jechuu koo barbaade. Hayyee guddaa galatoomii obbo Abbabaa. Galatooma. Tole akkam jirtu? Nagaa. Mee maqaa keessanii fi akkasumas gahee hojii keessanii waldaa hojii gamtaa qusannaaf liqii Itiyoo Xirriit keessatti qabdan of nu beeksisaa. Okay, maqaan kan koo Dr. Yawalash Dammaqa jedhama. Itti gaafatamaa kutaa humna namaati. Hayyee egaa akkuma beekamu guyyaa har'aa hospitaala Beejingii Xurunesh waliigalaatti argamtanii waldaan hojii gamtaa qusannaaf liqii Itiyoo Xirriit gargaarsa namoota dhukkubsataniif gootaniirtu. Mee yaada akkamiitirraa ka'eeti yaadni kun kan dhufuu danda'eef? Baay'ee gaariidha. Hojiin tola ooltummaa qaamuma hojmaata dhaabbata keenyaati. Kun immoo maali ilmi namaa addunyaa kanarra osoo jiraatu rakkoon hin jira. Rakkoo san keessatti immoo namoota rakkatan gargaaruun baay'ee barbaachisaadha. Hojjettoonni keenya mindaa isaaniirraa hamma danda'an qusatanii namoota rakkoo keessa jiran kana hospitaala Xurunesh Beejingii kana dhufanii har'a gargaaruun isaanii baay'ee nama gammachiisa. Kun immoo maali dhaabbanni keenya kanatti hin dhaabbatu fuula durallee carraa adda addaa uumuudhaan namoota rakkoo keessa jiran gargaaruudhaaf karoorfatee hojjechaa jira. Kanaafuu har'as argamuu keenya baay'ee gammadeen jira. Galatoomaa isinillee. Hayyee guddaa galatoomi Dooktar. Mee eenyu jedhamtuuf nu beeksisaa? Ani obbo Ndaashaw jedhama. Egaa raawwachiisaa waldaa hojii gamtaa qusannaaf liqii Itiyoo Xirriit tokkotti hojjettoonni keessan hundi isaaniitu guyyaa har'aa mindaa isaaniitirraa muruudhaan deeggarsa addaa godhaniiti jiru. Miira akkamiitu sitti dhaga'ama? Miira gammachuutii fi miira galataatu natti dhaga'ama. Maaliifi gocha akkanaa namni hundi raawwachuu ni barbaada ni jaalata. Ani uumame gaafa waaqayyoo itti dabalamee si gargaare gochaan ibsita malee yaadan yeroo dheeraa hawwaa turre har'a waaqni jedhee gocha gaarii kana waan hojjenneef waaqayyo haa galatuun jedha. Tole kennaan guyyaa har'aa kana kenname kuni ani kan koo qofa miti mata duree jedhuuni yaadni kun maal ibsame? Ani kan koo qofa miti kan jedhu ofiif qofa miti kan hin uumame. Ani namoota biroo namoota akka irraa kana rakkatan akkasuma maatii kootiifis biyyaafis ani kan waaqatis hojii waaqni jaalatu hojjeta waan ta'eef saniif ani kan koo qofa miti jenna. Hayyee guddaa galatooma. ባይ ገለቶማ ስንል የኢትዮ ጥሪ ሰራተኞች ኮርቼባችኋለሁ። ለእናንተ አንዴ ምስጋና ይገባል፣ አንዴ ለራሳችሁ ሞራል እስቲ ለኢትዮ ጥሪ ሞራል ስጡልን። አዎ ካላቸው ላይ አዲሱን አመት ከታካሚዎች ጋር ለማክበር ነው የመጣነው። እስቲ ዶክተር ምን ተሰሙት? በጣም ነው ደስታ የሚሰማኝ እንደ አንድ ሆስፒታል ኃላፊ ታካሚዎችን የሚጠይቃቸው ሰው ሲመጣ የሚያያቸው ሰው የሚጎበኛቸው ሰው ሲመጣ በጣም ነው ደስ የሚለን። የሚያመጣውም የሳይኮሎጂካልም የስነ ልቦና ፖይንትም ከዛ በተጨማሪም ደግሞ የሕክምና ፕሮግረስ ወይ ልዩነታቸው ላይም ትልቅ ኢምፓክት ስላለው ደስ ይለናል። ከዛ በተጨማሪም ደግሞ ምናልባትም በአብዛኞቹ ችግር ስለሚኖርባቸው ሕክምና ላይ ያለ ሰው አስቦት አይደለም የሚታመመው አይደለም አስቦ ስለማይታመም ቆጥቦ አይመጣም። ስለዚህ ይቸገራል ሰው ከሰው ተበድሮ የሚታከም ሰው በጣም ብዙ ነው። ያም አልቆበት እኛን የሚያስቸግረን ብዙ ነው።
እኛም ማዋተን መድኃኒት የምንገዛለት እኛም ማዋተን ላቦራቶሪ የምናሰራለት ብዙ ነው። ልክ እንደናንተ አይነት ሰው ሲመጣ ደግሞ የሰዎቹንም ብቻ ሳይሆን የኛንም ጫና ነው የምትቀንሱልን። ስለዚህ እኔ መስጠት መሰጠት ነው ብዬ አስባለሁ። ስለዚህ የሚሰጥ ሰው ተሰጥቶታል። ምን ገንዘቡን አይደለም ንብረቱን አይደለም ልብ ተሰጥቶታል። ስለዚህ ልብ ከሰጣቸው ሰዎች ጋር ደግሞ አብሮ መሆንና አብሮ ማውራት ደግሞ ለኔ ትልቅ ደስታ ነው። ስለዚህ ዛሬ የተሰማኝ ትልቅ ደስታ ነው። እንደናንተ በጣም ብዙ ሰዎች ይመጣሉ። ብዙ ሰዎች ስላችሁ ለኔ ብዙ ስለሆኑ 4 ወይም 5 ግሩፖች ናቸው ሲመጡ አድርገው የሚሄዱት እነሱ ደስ ብሏቸው የሚሄዱበት ልክ ትልቅ። ስለዚህ ለኔ ብዙዎች ናቸው። ስለዚህ እናንተም ለኔ ብዙዎች ናችሁ፣ ለኛ ብዙዎች ናችሁ፣ ለታካሚዎቻችን ብዙዎች ናችሁና የምታወጧት ሳንቲም ትልቅ ቫልዩ አላት። ማውጣታችሁ አይደለም ልክ በዚህ ልክ ለመጠየቅ መምጣታችሁ ትልቅ ቦታ አለውና ቀጥሉበት። ወደፊትም በዚህ ልክ ቢሆን ደስ ይለናል። ታካሚዎቻችን ጋር የሚደርሰውን ነገር አሁንም እኛ እንፈልገዋለን። ሻይ መግዛት የማይችል ሰው አለ። መድኃኒቱን ምናምን አሟልተንለት በሶሻል ሕክምና ምናምን አስተካክለንለት የሚፈልገውን ምግብ ከኛ ማያገኝ ሰው አለ። ሻይ መጠጣት የሚያስቸግረው በጣም ብዙ ሰው አለ። ታካሚ ነው አይደለ? አስታማሚ ይጎዳል። ትልቁ ተጎጂ አስታማሚ ነው። በዚህ አጋጣሚ የሚበላበትም 1-2 ቀን የሚያቆየውንም ተስፋውን ያገኛልና ስለዚህ መታችሁ ስላመሰገናችሁ ስለሰጣችሁ የሆነ ነገር ስላበረከታችሁ ደግሞ በጣም አመሰግናለሁና ይሄ ነው እንግዲህ እንደ ሆስፒታል ኃላፊ እንደ ሜዲካል ዳይሬክተር ይሄንን ነው የምላችሁ። አመሰግናለሁ። ኤጋን ከበጀምቶታ ዳወቶታ ኬኛ ሚሪ ሆጀቶታ ወልዳ ሆጂ ገምታ ቁሰናን nama gargaaruudhaan argisiisaa turan anamma ammaatitti simbiraan gahatii ture egaan waldaan kun waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii Itiyooxirii jedhama. Adda durummaan tajaajila qusannaa liqaa fi gorsa diinagdee garaagaraa kennuudhaan beekama. Ayyaanni bara haaraa ayyaana gaarii isin yaa ta'uun dhaamsa keenya yeroo banaati. Horaa bulaa deebanaa.